Ashamar kafuun hordoftoota FIB Finfinnee Integrated Broadcaster irraa sa'aatii kanatti yeroo hunda torbanitti yeroo tokko kan isiniif dhiyaatu burqaa irra geenye jirra. Burqaa keenyaan immoo yeroo garagaraatti dhimmoota daldalaa irratti xiyyeeffachuun akkasumas dargaggoota kakaasuudhaan kan nuti beekamnu har'as dhimma addaa tokko irratti xiyyeeffachuun har'as isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Qophii kana isin biraan ga'uun kan isin waliin turu an Mubaarak Bashiri. Gama ogummaa kaameraatiin seenaa lammiin waliin tura isinis hanga xumura sagantaa kanaatti nu waliin tura isiniin jenna. Yoo nu waliin turtan wantoota hedduu sagantaa har'aa kanarraa barattu keessattiyyuu daldalaan bifa kamiin daldaluu qaba. Kana malee immoo daldaltoonni gosoota akkamii jira kan jedhullee kaasuudhaan kan nuti irratti mari'annu. Kanaaf isinis mana keessan teessanii barnoota irraa argachaa wantoota biroo immoo social meediaalee garagaraarraa akkasumas kitaabolee garagaraarraa dubbisuudhaan akkasiin jabeeffattan abdii qabna. Wanti nuti har'aa asirratti isiniif dhiyeessinu yookaan akka yaadaatti kan nuti isiniif kaasnu galteedhaaf malee yaada guutuu miti waan ta'eef nu of galchitu isa kaan immoo dubbistanii toorota garagaraarraa barbaaddanii argatu jenna. Kanaaf nu waliin tura. Har'aa ijoo dubbii godhachuudhaan kan nuti kaafannu keessattiyyuu kan nuti irratti dubbannu akkuma asirratti argaa jirtan biizinesmaaniidhaa fi intarpireneeriidha. Biizinesmaanii fi intarpireneer jechuun kun afaan Oromootiin hiikisaa kan walqixa ta'e argamuu baatuyyuu biizinesmaan jechuun nama daldalaa ta'e akka jechuu ta'e isinis ni beektu. Intarpireneer jechuun gosuma nama daldalaa ta'e garuu wanta tokko gaafa bitee gurguruuf jedhu kalaqa addaatti dabaluudhaan wanta adda ta'e tokkotti dabaluudhaan gatiisaa isa duraan turerra bu'aa gaarii kan irraa argachuu danda'u jechuudha. Kana malee immoo namoota yaada isaanii yaada haaraa uumuudhaan gara gabaatti yookaan gara daldalaatti dhiyeessan jechuudha. Warreen intarpireneer jedhaman. Salphaadhumatti hubachuudhaaf jarreen kun lamaan daldaluma keessatti argamu yookaan bittaaf gurgurtaama keessatti argamu garuu haalli isaan ittiin bitanii gurguran yookaan haalli isaan ittiin daldalan walirraa adda. Yeroo baay'ee namootni daldalaa biizinesmaan warreen jedhamanii beekaman kun afaan warra faranjiitiin yeroo hin qabanii ni fiiguu wantoota adda addaa xumurachuudhaaf namoota waliin haasaa dubbatanii wal amansiisuu wantoota adda addaa gurguranii bituu irratti kan isaan xiyyeeffatan. Warreen intarpireneer jedhaman yookaan immoo kalaqaan gara gabaatti dhiyaatan immoo yeroo bal'aa qabu yaaduu irratti yeroo isaanii hedduu balleessu. Yaadanii waan gaarii achas baasu galii gaarii irraa argatu jechuudha. Kanaaf salphaadhumatti akka fakkeenyaatti waan tokko isinitti agarsiisuudhaaf intarpireneeriif biizinesmaanii kana akkuma jalqabarratti isinii kaase biizinesmaaniin nama daldala keessatti waa bitee gurguru jechuudha. Intarpireneer jechuun immoo kan garasiin argitan kanadha. Intarpireneeriinis gosuma daldalaati garuu adda addummaa isaa asirratti fakkeenyaan isinitti agarsiisa. Muuzii kana asirratti kan isin argitanii daldalaan doolaara tokkoof qarshii doolaara tokkoof saantima 50 kan inni bitee intarpireneerichis waluma qixa kan isaan bitan doolaara tokkoof saantima 50 kan isaan bitanii. Kanaaf bittaa irratti wal qixa doolaara tokkoof saantima 50 bitatan lamaan isaaniiyyuu. Biizinesmaaniin yookaan daldalaan sun gaafa gurguru qarshii yookaan doolaara kan asirratti ittiin kaa'amee jiru doolaara lamaan muuzii sana deebisee gurguree kanaaf saantima 50 irraa argate jechuudha. Daldalaan kuni birrii yookaan doolaara tokkoof saantima 50 bitee doolaara lamaan deebisee gara gabaatti dhiyeessuudhaan kan gurguree jechuudha. Gara intarpireneeriitti gaafa dhufnu doolaara tokkoof saantima 50 innis kan inni bitee garuu gaafa gurguru doolaara 5 kan inni gurguree. Egaan akkuma jalqaba isinii kaasee yeroo fudhachuudhaan kalaqa adda addaa itti dabaluudhaan kan isaan warri intarpireneer jedhaman kun kan isaan hojii isaanii mi'eessanii gara gabaatti dhiyeessanii. Kanaaf muuzii jalqaba doolaara tokkoof saantima 50 bitee kana cuunfuudhaan cuunfaasaa meeshaa ittiin keessatti walitti qabee gurguru keessatti gochuudhaan bifa ammayyaa'aa ta'e gabaadhaaf waan dhiyeesseef doolaara 5 gurgure jechuudha. Kanaaf hanga kana wal caaluu danda'u. Inni kun asii doolaara 2 gurgure inni sun doolaara 5 doolaara 3 wal caalu jechuudha. Kanaaf intarpireneeriidhaa fi biizinesmaaniin gosa kanaan adda ba'uu danda'a jechuudha. Daawwattoota keenya yeroo adda addaa burqaa keenya keessatti wanti nuti kaasnu kalaqa
itti dabaluudhaan keessattuu dargaggoon gaafa waa bitee gurguruu maallaqa isa barbaachisaa waa bitee gurguruudhaa fi kanaaf in ulfaata gara daldalaatti seenuun. Garuu warri interprener jedhaman yookaan warri kalaqaan daldala keessatti hirmaatan garuu kalaqa isaanii fudhatanii warra maallaqa qaban bira deemanii maallaqaa fi warra maallaqa qabanii fi yaadi isaanii kun walitti dhufuudhaan galii gaarii isaaniif argamsiisuu danda'a. Kanaaf daawwattoonni mana keessan teessanii qophii burqaa kana daawwattan wanti jabaan nuti asirraa barachuu dandeenyu maallaqa yoo kan qabnu ta'e bifa ittiin bu'aa guddaa irraa argachuu dandeenyu yoo maallaqa kan hin qabnu ta'e immoo bifa kamiin gara hojiitti seenuu dandeenya bifa kamiin hojii daldalaatti seenuu dandeenya kan jedhuu fi bifa interprenerii ta'uudhaan kalaqa addaa fidatanii dhufuudhaan daldalaatti seenuun ni danda'ama jechuudha. Egaan jarreen kun warreen akka biizinesmaanii interprenerii kuni jechoota adda addaati kan isaan fayyadamanii jechoota isaan fayyadaman keessaa mee akka jalqabaatti kaasuudhaa fi irra caalaan isaanii keessattuu warri biizinesmaaniitii fi warri interprenerii kun wanti isaan irratti walii galanii the past does not equal the future jedhaniitu kan isaan irratti walii galanii. Kana jechuun kan darbee walqixa hin ta'u kan fuulduraa wajjin yookaan kan dhufu waliin jedhaniitu kan isaan irratti walii galan. Wanti darbe darbeera inni dhufu immoo isa darbe sanaa waliin walqixa hin ta'u jechuudhaan kan isaan irra caalaa irratti walii galanii. Keessattuu jechi kun kan inni wajjin maqaan isaa ka'u abbaa qabeenyaa Twitter waliin. Abbaan qabeenyaa Twitter akkuma isin beektan nama qabeenya guddaa social media irraa galii hedduu argachuu danda'edha. Namichi kun egaa maqaan yookaan jechamni kun maqaa isaatiin akka malee namootni daldala keessa jiranii fi interprenerii fi biizinesmaanii nuyi jennee amma kaasnu kuni wanti isaan akka galteetti walii galan kana irratti garuu namichi Twitterii kalaqe yookaan abbaan qabeenyaa Twitter garuu maqaa kanaan yeroo hedduu kan inni ka'u jechoota kanaan beekama. Wanti inni kana jedheef jechuudhaan akka sababaatti kan inni lafa kaa'atu rakkoowwan hedduu keessa darbuudhaan Twitterii kalaqe. Twitteriin social media addunyaa irratti beekamaadha. Garuu bakka kana ga'uuf bakka amma jiru kana miiliyoonara ta'uudhaa fi rakkoowwan hedduu chaalenjii hedduu keessa darbee waan as dhufee fi kan darbee walqixa hin ta'u kan fuulduraa waliin yookaan kan dhufu waliin jechuudhaan kan inni yeroo hedduu dubbatu. Kanaaf egaa wantoota hedduu dabarsuu dandeenya. Keessattuu daldala keessatti namootni yeroo jalqabaatiif gara daldalaatti seennu rakkoowwan hedduu keessaa ba'amuu waan hin danda'amne nutti fakkaatu keessa seennaa daldala jalqabuuf jennee gufannaa ni kufnaa. Kanaaf dargaggoonni egaa wantoonni akkasii namootuma daldala keessa seenuuf jedhan namoota daldala keessatti hirmaachuuf jedhan kan mudatudha waan ta'eef abbaan qabeenyaa Twitter rakkoowwan hedduu booda Twitterii kalaquudhaan abbaa miiliyoonaraa ta'eera wanta ta'eedhaaf isinis rakkoowwan har'a keessa jirtan osoo hin taane gara fuulduraatti wanta gaarii kan kaleessa caalutu dhufa jettanii akkasiin fuuldura keessan irratti xiyyeeffattan isiniin jenna. Kana malee immoo never too late jedhu warreen biizinesmaanii akkuma jalqaba silaatti isinii kaasee warreen interprener jedhaman yookaan warreen kalaqaan daldala keessatti hirmaatanii kalaqa duwwaa yoo jenne interpreneroota kana kalaqa qofa yoo jenne kan furannu ta'e afaan Oromootiin kalaqoota kan biraa kan daldala ala jiran illee waan wal qabatuuf interprener kalaqa daldalaa jenne dubbachaa jirra waan ta'eef. Biizinesmaaniin immoo daldalaadha. Daldalaa kalaqa malee wanta tokko bitee gurguru jechuudha. Bakkuma isaa jijjiire isaan maal jedhu warreen daldaltoonni kuni never too late jedhu warri interpreneris never too late jedhu. Kana jechuun hin barfadhu akka jechuuti. Yoomiyyuu hin barfadhuudhaan kan walgitu ta'a jechi kuni. Yoomiyyuu hin barfadhu jechuun egaa daldala keessatti yeroo hedduu sa'atii itti wanti tokko gabaarratti ol ka'e sa'atii eeggatanii hin daldalan taanaan kufaatii hamaa keessatti waan nama gatuufi kanaaf warreen daldalaa yeroo hedduu hin ariifatu wantoota tokko sa'atii barbaadamanitti bakka sanatti argamsiisuudhaan gurguru. Fakkeenya kaasnaati yeroo koronaa vaayirasiin dhibeen koronaa vaayirasii biyya keenya keessa seenu keessaa maaskii yookaan haguugduun afaanii funyaanii qaala'iinsa cimaadhaan bifa hin eegamne oliin hanga qarshii 300 qarshii 200tti kan gurguramaa ture.
Yeroo sanatti never too late warreen jedhaman jechi jedhamu kuni warroonni daldalaa itti fayyadamuudhaan yeroo sanatti maaskii gabaatti dhiyeessuudhaan namoota barbaadaniif dhiyeessuudhaan qarshii 300 gurguramaatti ture. Kana jechuun sa'aatii isaanii itti fayyadamanii maallaqa gahaa irraa argachuu danda'anii jedhama. Warreen yeroo sana gaa warroota qabeenya gurguddaa qabanidha kan yeroo sana maaskii bifa sanaan gurguree har'a garuu maaskiin gatii meeqaan akka gurguramaa jiru hundi keessan iyyuu nu beektu. Kanaaf sa'aatii itti fayyadamuu irratti illee lamaan isaanii akka malee ariifatu akka malee sa'aatii isaanii itti fayyadamu jechuudha. Kanaan alatti warreen entrepreneur jedhaman akkuma jalqabas ni kaase maallaqa yoo hin qabaanne bifa kamiin gara daldalaatti seenuun danda'ama isa jedhuufi kunoo as akkuma suuraa kanarraa argitanii maallaqni hin jiru garuu mucaan yaadaatti kan isheen jirtu. Kanaaf kana jechuun entrepreneuriin hojiin isaanii irra caalaan yaadaan kalaqaan wanta rakkoo ta'e tokko rakkoo naannoo keenya jiru tokko yaadaan jijjiiruu yaadaan gaafa jijjiirru maallaqa warri qaban immoo itti dhufame gara yaada keenya gara maallaqaatti nu jijjiiru jechuudha. Kanaaf entrepreneur jechuun warroota yaadaan daldala keessatti yookaan gama yaada isaanii yaada qaban sana gara gabaatti dhiyeessuudhaan ni gurguru jechuudha. Kanaaf yeroo hedduu warroonni entrepreneurii kan isaan jedhan yaada zeeroo irratti hundaa'ee jedhu yookaan yaada duwwaa irratti hundaa'e jedhu. Yaada duwwaa irratti hundaa'e. Kanagaa baay'een keessan jechichumarraa ni hubattu jedheetan yaada duwwaa irratti hundaa'een kun maallaqni osoo hin jiraatin duwwaa irratti hundaa'uun gara galii guddaatti jijjiiru jechuudha. Kanaaf akka fakkeenyaatti kaasuudhaaf Facebookiin gaafa hundeeffame yeroo adda addaatti ni kaasna. Facebookiin gaafa hundeeffame maallaqa osoo qabuutu hin taane maallaqa osoo hin qabaatin garuu yaada isaa fedha ittiin hiriyoota isaati waliin yaada wal jijjiiruu qabu irraan kan ka'e kompiitara isaa qofa fayyadamuudhaan sooshaal miidiyaa haga kana ga'u addunyaa guutuu keessatti chaayinaa irraa kan hafe itti fayyadamamaa jiru. Uumuu danda'eera mucaan kuni. Kanaaf zeeroo irratti yaada hundaa'anitu entrepreneurootii gara gabaatti dhiyaatu kanaan maallaqa guddaa argatu jechuudha. Mee as gidduutti gaa entrepreneurii fi biizinesmaanii yookaan daldalaanii fi namootni daldala kalaqa daldalatti ida'anii hojii hojjetan yookaan isinii galaan jirre ta'e gidduutti yeroo tokko viidiyoo tokkoon isin biraan ga'e walitti deebina. Viidiyoon isin biraan ga'u kuni biizinesmaanii yookaan daldalaa irratti xiyyeeffata. Akkuma jalqaba isinii kaasaa ture daldalaa yeroo hin qabu haasa'ee nama amansiisaa dubbatee nama amansiisaa wanta kamiyyuu bifa yaadaatiin bifa walitti haasa'uutiin kan inni nama amansiisu yeroo kamiyyuu an yeroo hin qabu jechuutti kan isaan fayyadaman warreen daldaltoonni. Entrepreneuriin immoo maal akka ta'an egaa irra caalaa sabooddee viidiyoodhaan isin biraan ga'a. Amma viidiyoo daldalaa tokkoon isin biraan ga'ee deebi'a. Viidiyoon daldalaa kun egaa akka isin irraa hubattan abdiin qaba. Yaada gaarii yookaan ibsa gaarii nama daldalaa tokkoof ni kenna jedheetani kan hin yaadu. Viidiyoo kana daawwannee walitti deebinaan waliin tura. Jiraachuun lubbuutu si naamu wayrabiin si muudin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Egaan kabajamtoota hordoftoota AFIB Finfinnee Integrated Broadcaster burqaadha kan isin daawwachaa jirtanii. Burqaa keenyaan immoo viidiyoo bareedaa tokko keessattiyyuu daldaltoonni hagam akka isaan yeroo hin qabne hagam akka isaan fiiganii fi nama meeqa waliin guyyaa keessatti akka isaan wal arganii fi geejjibaalee isaan fayyadaman illee dabalatee wantoota hedduu isaan guyyaa tokko keessatti raawwatan kan nuti daawwannee walitti deebine. Hangam akka inni nama dhiphisuu fi hangam akka inni ifaaja barbaadu isinis kanarraa ni hubattu jedheetan yaada. Kanaaf daldalaas ta'uu dandeessu entrepreneurii yookaan daldalaa kalaqa isaa gara gabaatti dhiyeessee gurguruus ta'uu dandeessu. Kanaaf asirraa waan hedduu barachaa jirtu jedheetan abdadhaa. Kana malee suuraan asirratti qabu yookaan wantin asirratti isiniif qabadhee dhiyaadhe irra caalaa LinkedIn kan jedhu kana. LinkedIn kan jedhu toora sooshaal miidiyaadha. Sooshaal miidiyaan kun irra caalaa kitaabota adda addaa
barsiisotaaf akkasumas barattootaaf dhiyeessuudhaan kan inni beekamu. Kanaan alallee irratti wal dubbisuun waliin haasa'uun viidiyoolee garaagaraa wal jijjiiruun illee ni danda'ama. Garuu LinkedIniin yeroo hedduu irra caalaadhaan kitaabota garaagaraa barattootaaf dhiyeessuudhaan barsiisotaaf dhiyeessuudhaan warroota riisarchii hojjetaniif dhiyeessuudhaan kan inni beekamu. Namichi abbaa LinkedIn kun jecha jabaa tokkodha kan inni addunyaadhaaf gumaachee jiru. Keessattiyyuu kan inni jedhe keessaati kufaatii keenya darbe irratti of haa ijaarru jedheetu kan inni jiru. Akkuma suuraa kanarraa argitan namichi dhumarratti milkaa'inaan gammadaa jiru kun yeroo hedduu kufeetu kan inni ka'e. Kanaaf kufaatii keenya darbe irratti of haa ijaarru jechuudhaan yaada cimaa yaada guddaa addunyaadhaaf gumaacheetu kan inni jiru. Amma namichi kun yoo xiqqaate doolaara biiliyoona 26.2 kan inni qabu abbaan LinkedIn kun torba miidiyaa kana fayyadamuudhaan maallaqa guddaa walitti qabachuu nama danda'edha. Kanaaf kufaatii hedduu booddee rakkoowwan hedduu booddee amma milkaa'ina jabaarra ga'e nama jirudha. Egaan nuti kanarraa maal barannaa kan darbe nu jijjiiruudhaaf maallaqa nuti gara fuulduraatti argannuu fi ka'umsa nuuf ta'uudhaaf yookaan immoo nu bilcheessuudhaaf jennee hubachuu qabna. Kanaaf kufaatiin keenya hanga nuyi kufaa deemnu milkaa'inatti akka deemaa jirru hubachuu qabnaadha. Yaadi keenya kana malee namootni hedduun isaanii warreen interprener ta'an yookaan warreen kalaqaa keessaa jechoota isaan jedhan tokkoon isin biraan ga'a. Akkuma isin asirratti argaa jirtan konkolaataa boba'aan itti guutamaa jiru yookaan konkolaataa boba'aa waraabbachaa jirudha kan asirratti argamu. Namootni hedduun yookaan warreen interprener ta'an warreen kalaqa isaanii gabaaf dhiyeessanii gurguran kan isaan jedhanii beekumsi boba'aadha jedhaniitu kan isaan dubbatanii. Beekumsi boba'aadha jechuun maal jechuudha kan jedhu isinis hubachuu dandeessu. Akkuma jalqaba irratti kaasee yaada isaanii gara gabaatti dhiyeessuudhaan kan isaan gurguran warreen interprener jedhaman kuni. Kanaaf keessattiyyuu wantan isiniif kaasu keessaa inni guddaan tokko warreen daldalaa ta'an yeroo hedduu kitaabolee garaagaraa dubbisuu keessatti akkasumas immoo ta'anii nama waliin dubbachuu ta'anii yaaduu wantoota dabarsaa jiran ta'anii hubatanii xiinxaluu irratti dadhabina guddaatu mul'ata. Akka guutuu addunyaatti yeroo hin qaban akkuma sila viidiyoo isin biraan ga'e fiiguudhaan ala sa'aatiin itti waa dubbisanii fi sa'aatiin itti wanta tokko baratan illee hin jiru. Kanaaf warreen interprener ta'an garuu sa'aatii dheeraa dubbisuu beekumsatti amanuu beekumsaan waa jijjiiruutti amanuu jechuudha. Kanaaf beekumsi boba'aadha. Boba'aa malee konkolaataan sababan sochoonee fi wanti kun egaa tariitii gara fuulduraatti jijjiiramuu danda'a. Konkolaattonni boba'aa malee humna qilleensaatiin deeman illee kalaqamaatti kan isaan jirani. Haa ta'uti garuu ibsa guddaa ni kenna jenneetu kan nuti suuraa kana filanne. Kanaaf interprenerooti yookaan namootni daldalatti seenuu barbaadan beekumsa keessanitti fayyadamtanii maallaqa guddaa argachuu ni dandeessu jennee abdanna. Ammas interprenerii irratti kan xiyyeeffate viidiyoo tokko viidiyoo bareedaa ajaa'ibaa tokko isiniif qopheesseetan jira. Keessattuu viidiyoon kun fiilmiidha kan ittiin hojjetame yookaan bifa fiilmii irraa hubachuun danda'amuun kan inni hojjetame. The Entrepreneur jedhama namichi asirratti taatoo ta'e taphatu. Mee viidiyoo The Entrepreneur jedhu fiilmii isaa kana isin biraan ga'een deebi'a. Fiilmii gabaabduudha. Daawwadhaatii na waliin walitti deebina. Jiraachuun lubbuu tosinaamu wayrabiin si mudiin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Jiraachuun lubbuu tosinaamu wayrabiin si mudiin wadabaan fuula namaa wadabaan harka. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB The Entrepreneur viidiyoo jedhu yookaan fiilmii jedhu irraa waan hedduu barattaniitu. Hangam akkasaan warreen daldaltootaa fi warreen kalaqa daldalan waliin walirraa fagaatanii fi yeroo isaan qaban akkasumas immoo wantoota naannoo isaanii jiran environment isaanii jechuudha. Naannoo isaaniitti wanta argamu bifa kamiin akka isaan hubatanii ilaalan argitaniitu jedheetan yaada. Daldaltoonni immoo yeroo hedduu gara fuuldura isaaniitti deemuu wanta yaadan sana dhaqanii bira ga'anii deebi'uu nama waliin dubbachuu barbaadan dhaqanii waliin dubbatanii deemuu malee naannoo isaaniitti maal akka ta'aa jiru yeroo hedduu hubatanii namichi amma asirratti akka taatootti isin argaa turtanii.
wanta naannoo isaatti ta'u daa'imarraa jalqabeellee ilaalee furmaatatti gochaa jira. Bifa ittiin furmaata inni itti godhe kallattii salphaadhaan illee ilaaltaniitu waan hedduu irraa barattaniitu jedheen abdadhaa. Asirratti wanta tokkoon isiniif kaasee yookaan akka galaatti isinii kaayetan isin bira darbaa keessattuu warreen daldalaa warreen yeroo hin qabnu jedhu furmaata ni ta'a jedhee kan hin abdadhu akka beekumsa gaarii argattaniif namootni yeroo itti dubbistan hin qabne appilikeeshiniin tokko kan Amazon gabaadhaaf dhiyeesse tokkotu jira. Appilikeeshiniin kun kitaabota nu dubbisa. Earphone yookaan gurratti wanta sagalee dhageessistuu kaa'annee kitaabota fayyaa dubbisnee bifa nuyi fixuu dandeenyuun yeroo hojii hojjennus yeroo maal keessa jirrus kitaaba akka dubbisnee finnuuf yookaan wantoota barruulee barreeffaman hedduu akka nuyi dubbisnee finnuuf nu fayyada jedheetan kan inni abdadde akka addunyaatti keessattuu warreen daldala keessa jiran kan isaan ittiin fayyadaman Audible jedhama. Audible kuni sagaleedhaan kitaabota afaan Ingiliffaatiin keessatti yoo jiran irra caalaa nu dubbisuudhaan akka nuyi dhageenyu kan taasisudha. Kanaaf daldaltoonni irra caalaan yoo appilikeeshinii kana fayyadamtan milkaa'uu dandeessu jedheen abdadhaa. Sagantaa keenyas gara xumuraatti fidaatti jirra. Gara xumuraarratti immoo akkuma isin asirratti argaa jirtan kun saawwa kan jiru yookaan saa'otatu asitti argama. Warreen daldaltootaatii fi warreen interpreneer yookaan kalaqa addaa gara gabaatti dhiyeessan maal fayyadamu tooftaan isaan ittiin fayyadamanii daldala isaanii gara gabaatti dhiyeessan gara ummataatti dhiyeessanii fi fudhatama gaarii irraa argatan keessaa inni tokko bifa isin asirratti ittiin argaa jirtan kuni sa'a ilgee ta'ii jedhu. Arraba fakkaachuu danda'a. Sa'a ilgee ta'ii jechuun kuni sa'oota hedduu keessaa bifa ittiin mul'achuu dandeessu. Bifa ittiin namni naannoo sana jiru bifa salphaa ta'een si arguu danda'u uummadhu jechuudha. Kana jechuun akkuma isin asirratti argitanii yeroo al tokko suuraa kana ilaaltanii sa'oota warra gurraacha adii ofirraa qaban utuu hin taane bifa dhiilgee fi adii ofirraa qabdutu jalqaba irratti ijarra siin bu'a. Kanaaf interpreneerootii fi daldaltoonni irra caalaan isaanii tooftaawwan akkasii fayyadamu. Wanta ittiin naannoo jiran irraa adda ta'anii uummatatti mul'achuudha. Mee bifa namoota gidduutti immoo isinitti agarsiisa. Namoota hedduu gidduutti namootni kun hundi isaanii walitti gaggalagalanii kan isaan dhaabbachaa jiran akkasin argitanii as keessaa garuu namni isin ija keessan irra buufattan yookaan namni qalbii keessan hatte isii as keessaa fuula see ol galagalchitee jirtuudha jechuudha. Fuula see sababa ol galagalchiteef qofaa xiyyeeffannoo argatteetti jechuudha. Kanaaf sa'a ilgee ta'e jechuun bifa kanaan naannoo jirtu keessaa adda ta'eetii mul'adhu akka namni si arguuf wanta si agarsiisu tokko gara gabaatti dhiyeessi jechuudha. Sagantaa nuyi har'a qopheessinerraa keessattiyyuu dhimma daldalaa irratti xiyyeeffachuudhaan bifa kamiin daldala yoo maallaqa hin qabaannes yoo maallaqa qabaannes bifa kamiin daldalaa irratti hirmaachuu dandeenya, bifa kamiin qabeenya gaarii horachuu dandeenya, bifa kamiin ofirra dabarree ormaaf ofirra dabarree immoo ollaaf akkamitti ta'uu dandeenya kan jedhudha kan nuti har'a isin biraan gahaa turre. Waan hedduu irraa barattaniitu keessattuu dargaggoonni waan hedduu isin fayyadu irraa hubattaniitu kalaqa yookaan yaada sammuu keessan keessa jiru bifa kamiin gabaatti dhiyeessuun gurguruu dandeessu kan jedhu hubattaniitu jedheen abdadhaa. Sagantaa kana qopheessuun kan isin waliin ture an Mubaarak Bashir gama ogummaa kaameraatiin kan waliin ture Seenaa Lammiiti. Torban qophii burqaatiin sagantaa biraa dhimma biraa irratti xiyyeeffannee kan wal agarru ta'a. Qophii burqaa sponsor gochuun nu waliin hojjechuu kan barbaadan 7444 irratti qophii burqaa irratti oomishaa fi daldala koo beeksifachuun barbaada yoo isin jettan bakka isin jirtanitti dhufnee kan isiniif beeksisnu ta'a. Torban gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti.